Kuni namni naa erga beeki. Ani baaseen mul'isu, maqaa ishee balleessuun barbaadu, maqaa isaa cittaa kanaas balleessuun barbaadu, ofii isaaniiyyuu achi miidiyaa irratti ofii isaa baaseera takka intinii jedhee malee, suurri na bira jira beeki. Suurri Shaarukaan faa warri kaan. So, egaa inni sun dhaggeeffadhaa laa. Inni moodii masa miti, dhaggeeffadhaa laa. Wanti nuyi maaf gaafates miti. Dhiirri dhiiradha. Anu akka kottiin nan gaafadha miti. Milixxe milixxu. Dhaggeeffadhu. Bakka Deebii kottu. Deebitee dhufta malee hin Deebii kottu. Dhaggeeffadhaa laas. Buutee dhabdaa, deebii kottu. Isheen jaallachuu dandeessi. Innis jaallachuu danda'a. Garuu wanta inni jedhee solee amatu voiceiidhaan na bira geera, isa birallee geera. Isinii galee. Inni kosolanii ko dhiisedha. Already waa'ee soorettii dhiise. Soorettii haa fudhatu. Hiriyaa koodha waan ta'eef an hiriyaa koo faana wal hin dhabu. Yeroo xinnummaa faanan guddadhe, isa faana wal hin dhabu jedhee dhiiseera inni waan hundumaa. Isinii galee, eenyudha sababa abigootiif. Maaliif soleen nama miidiyaati, miidiyaa kanarra taa'u yoo ooleyyuu nama barbaade argachuu danda'a. Abbaa barbaade argachuu danda'a. Tokko yoo deeme 10tu dhufaan. Isinii galee. Garuu mucaan kun ishee janajanuur ishee wajjin deemanii Kottu. Kaaffee Abigoo, sitti meera qo'ee yoni. Ergadhu, viidiyoo intini natti ergadhu, sitti meeraan. Araarsaa jedhu no, walitti naqaan jiru. Dhugaa dubbanna guys, walitti naqaan jiru. Ani dhimma walitti naqaaruuf tokko hin qabu. Dhugaa dubbanneetitu akka nama tokkootti haasofne. Maala nati networkii kee olii gadi minniq minniq gootu, data kee bitadhuuti seeraan ta'a. Networkiin gosa hin jiru እግዚአብሔርን። Bro, atamma walumaa galamaa dha beektaa, Abigo mucaa kana dhiiseeraa jette. Sii galee? Hani fakkeenyaaf Soolaniin hiriyummaatu caala jedhee sii dhiiseera inni kanaan durayyuu. Si wajjin walitti illee hin bu'u jedhee. Bilbileen akkasittiin jedha, gaafa inni naan jedhu, dhiisi Soolee. Ati nama miidiyaadha. As miidiyaa kanarra nama baay'ee jira. Tokko yoo deemtee dhibba meeqa dhufaan jedheen nan gorse. Maaliifi ati yeroo baay'ee akka isaatti liveii galtee hin taphattu, sii galee, nan beekaan isa. Maalan jedheeni, dhiisi, hiriyaa kee wajjin walitti bu'uu irraa boriftaan inni iyyuu hin ceephaama, sammuun isaa isa ceephaa. Ammatuma intala kana fuudhee iyyuu sammuun isaa isa dhiphisa, boriftaan hiriyaa koo jalaan fuudhe jedhee. Isa dhiphisaan jedheen, achii waan meeqanni yaade nan dhiisisee jechuudha. Sii galee, inni sana dhiisee sababa hiriyummaa keessanii siif dhiisee, ati immoo irra deebitee hamattaan. Recordiin isaa nu bira ga'eera baasuu. Waan ati jettee jechuudha. Sii galee, atamma waama si qofaan intinii ta'u sitti fakkaate. Gaafa sana galgalallee dhugdeertaan. Dammoo sooretti nama dhugu, ati nama dhugaatii dhugu. As jalaa maal sin jechaa turan? Inni hudduu yooni aarteeti dhugdee jedhani manarra deemteetu sayyuu teessee immoo na hamatte ana. Ijoollee isheen itti hamattu immoo gwaaddenyoota kushuma faana dhalatan, nu faanuma guddatan, sii galee. Ijoolleen na jaallatu, maal akkan ta'e beeku, sii galee, ani kunoo gaafadhu ishee. Soolan akkamitti Waan hin qabu kiisii koo keessaa baasnee waliin hirannee nyaannee wajjin beelona malee, ishee kanatirree birrii kiisiitti oskata malee sumunii tokko oskadhu, sii galee. Garuu eddeen hundumaayyuu godhee dhiise immoo himmamaatti amma maatiin keenyaan amma mucittii kana gaafa waa tokko isheerra geessisu, maatiin inni biyyaa maal jedha meesti? Maatiin haati isaa, abbaan isaa, maatiin keenyi maalidha kan isaan waliin jedhan? Isadha manaaf gaaffii kan natti ta'u. Nan callise, nan obse, sii galee. Isheen garuu kana beekaa hin jiru. Maayidhaa Rubeettaas jedha, akkamitti yoo oduu ijoollee biyyaatii fi dhageetitu jaalallee isaa dhiisaa fi jettan, warri na gaafachaa jirtan dhaggeeffadhaa, isinittan hima. Soolan dhaggeeffadhaa, dubbii nama jaallatu miti. Isinii galee, nama dubbii qabbaneessudha. Suma dhugaan isinitti maara. Amma ka'ee mucaa kanaa wajjin wal dhabeeti, tokko durbarratti wal dhabanii dhiira lamaantu jedhamee haasa'ama. Sanuu ijoollee safaraa. Dhaltuu irratti wal lolan jedhamee maqaan isaanii Waa ittiin meeqa jira. Waan meeqa Ani jira. yooni utuu mucittii kanan beeku ta'e ikkoo yoonaan funyaaniin gada gashisiisa. Yoona kan dhugaa rabbi. Siige dhaggeeffamaan isheen goote. Miidiyaa irratti ana faana teessi. As sii galee. Uummanni biyyaa, uummanni nuti eddeetti nuti dhalanne nu beeku. Miidiyaa irratti Abigoof Soolanii wal arganii miidiyaa irratti ol faana haasa'aa jiru. Nutti toleera jedhanii intini jedhu, sii galee. Gaafa geema koo maabraatiin bade dhaggeeffadhu, safar hin beekti isheen. Gaafa geema koo maabraatiin gaafa badu akka tapha Arsenaaliif Maanchistaritti jeneneetera ibziin magaalli muluun jeneneetera barbaacha, bakka ibziin hin fiiga jedhan. Dhugaa rabbii kunoo gaafadhu isheedhaan, dhugaa waaqayyo. Isa booddee jeneneetara bitatanii akka televizyiinii akka Premier Leagueitti ta'anii na ilaalu. Uummanni biyyaa jechuudha. Sii galee waanuma intini gala. Innaa maatiin kun hundumtuu nu beeku. Tuwaaniif ishee wal faana nyaannee dhugnee maatiin keenya walitti wal keessaa deemu. Sii galee. Sana hundumaarra darbitee sana goote isheedhe kun salphina jedheen dhoksadhee ta'a. Dhimma maalitti immoo ijoollee irra deemtee anaan maqaa koo na nyaatti sanaa gaafadhuudha bakka. Naanaa dhiistuu nan dhiisan waa'ee ishee keessa. Amma koo ati dhiira bara. Maaf jaallatte jechaan jiran. Haadha manaa koo jaallachuu dandeessaan bara. An garuu sin dhiisu malee. Akka nama tokkootti haadha manaa koo jaallachuu dandeessa. Dhiiradha waan anis haadha manaa namaa jaallachuu hin danda'amne hin beekamu. Hiriyummaa minaamini hin hojjetu. Jaalalli lafa hin beekne dhufee sirratti jigaan. Ati mucaan kun safara kee ta'ee ituun akkas ta'ee jiru gaaffii jaalalaa dhiyeessuun keeyyuu tokko dogoggora dhiishi sana bira dabarreera. Haa ta'u sana bira walii gallee dabarreera. Maaliif deemtee waa'ee isaa haasofta? Haadha manaa isaa tissachuu hin danda'u. Gowwaa wayitii jalaan baafadhee mina waan baay'ee dabara. Voiceiin kennu waan ta'eef sana akkamittiin haasa'uu dandeessati? Namni tokko yoo dubbii dhiise gowwaadha. Yoo jaalallee isaa dabarsee namaaf dhiise gowwaadha. Akka gowwaatti ilaalama. Abigoo biratti yaa. Gowwaadhaan jenneen dhugaa rabbii. Bakka jira miti natti fakkaatee dubbadheera bakka. Wanta kan biraan qabu ijoolleen minaan jira. Aannan beeka beektaa. An mucaa wayii tokko karaa irratti akkas tuudhee na qabe kan si garramu. Bakka. Innaa soolan faana minaan minaan jedhee ani akka inni nama qabu nan beeka beektaa. Dhugaa rabbii ani ofii was keessa intinaatti adeemaa jiru minaan namoonni asitti dawwalanii na asfaraarraa minaamni akkasidha bakka. Viidiyoo minaamni gara ittiin hojjedhu. TikTok irratti viidiyoo postotee beekaa jemmar manaan ba'u. Hojii keetii Abigoo kun nama qomachuun qabdu ati dhaggeeffadhu. Ati soolaniis beektaa soorettis beektaa miidiyaa kanarratti namoonni akkam akka isaan jaallatan beekta. Sana dhaqxee qabuu jechuun keeyyuu ibidda harkaan qabuudha. Amma poolisoota gaafa sana viidiyoo hojjetaniif agarteettaa? Sirriidha. Namoota gaafa geemsaatii nama poolisoota hojjetaa fi turan agarteettaati. Dhugaa rabbi screenshot godhee fiduu danda'a. Nan si ajjeesa namni na jeeru jedhu. እግዚአብሔር Ani laa nuun keessaa hin qabnu. Ati nama harkatti duunaan Abigoo. Dhugaa rabbii sitti himnaa. Dhaggeeffadhu. Nuti keessaa hin qabnu. Akka nama Ani tokko maqaa kiyyan dhahin malee nama tokko namni ani sitti ajajee si rukkuchiisu namni tokko namni ani si ajjeesisu tokko hin jiru. Kana uummanni hundumtuu haa baru. Garuu si'a lama dhagayeera waa'ee koo anatti haasoftu. Sana hundumaarra darbee si dhiise waan hundumaa dhiisee jechuudha. Waan ani dhiiseefis immoo abbii bareechitee hin beekta. Sii galee. Waliin guddannee, waliin beelonee, waliin nyaannee, waliin mana barumsaa keessatti garafamnee, waliin barnoota dhiisnee baanee maatiin keenya waa meeqa akka isaan nu godhan hin beekta. Isa sanayyuu dagadhu. Sii galee. Atitu waa tokko taate. Utuma namni ati qarshiirraa liqeeffatte wayii si rukkute utuu namni tokko waa tokko si godhe soolantu akkas godheedha jedhama sii galee. Kanaafiyyuu dursa of eeggadhu. Maqaa koo hin dhahin nama kana duratti sitti hima. Maqaa koo hin dhahin waan barbaadde immoo godhi. Bakka namni na sin jaalladha beektanii wanti sirra naa caalu hin jiru. Ani ganaadha. So kanaafiyyuu waan barbaadde godhi. Garuu maqaa kiyya hin dhahin. Kunoo namni kun yaa dhaga'u. Maqaa koo hin dhahin ijoollee hiriyoota koo biratti. Ilaa ani ammas akka obboleessi tokkotti kanan sitti himu Abigoo. Ituu rakkoon tokko sirra hin gahin. As jalaa maa caalu beektaa tokko dhugaa rabbii. Indaamiyyuu waatti bituu sin barbaachisu an sin gargaara biyyan jiraatti jedhe mucaan tokko jala. San nama tokko gaasun. Sa warra poolisootaa warra viidiyoo dalagan dhiisati Nan isaanis. beekaa jaan akkoo akka inni nama qabu yooni nan beeka dhugaa waaqayyo. Tun nan beekani. Isa kana miti. Ati ilaa jaalala keessan itti fufuu dandeessu. Solaniin already wanticha dhiiseera. An amma akkoo yooni waan hundumaa akkoo nuti akkoo sooreetti minaan itti meera. Enga dana dhukkube dhugaa rabbii koo isittan agarsiisan tu. Foonaa dhukuun hospitaala keessan ture dhugaa rabbii. Ganaa si dhukkuba wayyaa Valentine Day kaatte ciifta. Qo'amee isti hordoftoonni kiyyaa badiin koo maalidha eessatti hin balleesse obsa ani obsee dhalli namni kamiyyuu hin obsu sini galee. Warri dhuftanii as jalaa jira. Dhugaa waaqayyo soba minaan waan ta'eef sooreetti nan jaalladha. Ani dubartoota ayineefaas nan beekan ayineefaa ati waa'ee keefaan dubbadhu ayine maaliif ennaan hiriyyaa kiyyaatis waa meeqan dhageessaa waa meeqan beektaa dhoksitee akkasitti qabdee teessee ani garuu nan dhaga'ee jechuudha. Sii galee faana garuu dhiisa amma waa baay'ee naasa'u anyways. Ammaan isheenis laa isheenis dubbii qabdi dhaggeeffadhaa. Kan jalqaba dhufee waan akka isaan wal arganiif haala kan amma chaacheessan. Jalqabeessa bulte. Gaafa isaa wajjin wal agartu Ayinee bira bultee dhatte. Ayineen kana beekta. Okay? Beekta. Gaafa duraa live mana kee teessanii galtan sana yaadadhu. Ganama isaa isa dhaqan Abigoo wajjin Piyaazaa mana bargarii ta'e tokko piyaazaa mana deemanii achi deemanii dhaqanii live galan qaxxadhanii jechuudha. Qaxxadhanii live galan. Okay? Sana hundumaa argaa turre. Gaafa inni jala jala deemu akka ittiin gaafa inni waan kana godhu hundumaa ani shakkeen dhiiseen akka tokkotti jechuudha. Akka nama tokkotti shakkee man dhiiseen. Sii galee maaliif jaalalli gadeedha waan ta'eef jechuudha. Sooleen garuu ana keessaallee maal jedhe soolee wanti kun maalidha? Jalattiin kun akkamittiin adeemaa jiru jedheenan. Sii galee maaliif dafeen shakka waa nan nama namanu dafee beektaa? Nan shakkaan annaan sooleen maal gooti isheenii na jaallatti hoo maal ta'a? Abigoon kana narraa fudhatti minaamin jedhee tuffatee dhiise sooleen. Dubbiin garuu jabaataa dhufe jechuudha. Dubbiin garuu jabaataa dhufe. Sii galee Abigoo atamma mucaa kana. Ishees waan ishees haa dhuftu haa dubbattu. Ana bichaa irratti miti ekkoo isheen. Dhugaa waaqa ana bichaatti Irratti miti isheen mana maalidha isheen? Ana maal na goote jennaan soolaniin nan jibba si jette moo viidiyoo irratti soolaniin hin barbaadu si jette moo utuu isheen soolaniin nan jaalladha soolaniin nan jaalladha jettu sana hundumaa dabarsitee goote. Ishii immoo atis hin miidhamiini isheen si jaallatte taanaani gaafatadhuuti yoo isheen tole si jette ani sa'aatii kanatti fuudhuun barbaadu ani immoo nan fuudhaa jettee maraatta si galee innaanin waa baay'ee haasoteetta nan beeka miidiyaa irratti waan baheen dubbatamne jechuudha. Isa hundumaa sirraa dhaggeeffadheetan yoo isheen si jaallatte bakka Abigoo akka barbaaddee jedheen callisee si dhiisee jechuudha. Isarratti iyyuu immoo darbitee immoo waan ati haasofte immoo fiikeen beekta. Viidiyoo dhufee na bira galees si dhaggeeffachiisaan oole guyyaa. Isheen gaafadhu Sababa keetti Abigoo ani ammarree na dhiisi garuu sababa keetti mucaa isa nagaa kana akka hin miisisne sitti mee dhugaa rabbi sitti meeraan. Ati dhiira miti moo bakka sirraa fudhatee midhaan warri ittanii dhiisaa dhiirummaa miti guys, dhiirummaa yoo ta'e walitti agarsiisuu hin danda'aman salphaadha. Maal abbaa kee maal haadha ishee dhiira dhiira maal dhiira eessa haadha keetti argitee beektaa? Qimaadha. Waan akkasii dhiisaa. Dhiira maal haadha keetti beekta? Dhiira miidiyaa irratti na argita malee nama akkami gaafadhu kun wanni sitti hima maal akkan ta'e ikkoo gaafadhaa isa inni sinitti hima ofii koon baasee ofii koon sinitti odeessa miti waa'ee gaafadhaan inni ofiisaa sinitti hima. Sinii galee dhiirummaan immoo obboleessa koo irrattiin dhiirummaa koo argisiisa miti. Dubartii fedheen maqaa haadha koo maqaa abbaa koo maqaa uummata Oromoo nyaadha miti. Sii galee dhaltuu haadha rawu. Moo biyyan jira utuun biyya jiraadhe ishii biyyan jiru maal haadha kee kan godhu barbaadde. No, isaanii intinii gochuufidha dhiisati sobanii miira keessa galchuufidha. Dhaggeeffadhaa warri yoonii dubbii gidduun ofii walitti araarsitan anis araaraaf hin taara dhaggeeffadhaa akka nama tokkootti jechuudha. Sooleen goddanyaa kooti, soorettiinis goddanyaa kooti. Abigoo immoo suma irratti akka tasaa wal baru. Inni galee akkuma tasaa wal barreessa irratti. Kanaafiyyuu Abigoon dhaabbachuu qaban jedhan akka kootti. Isin galee dhiifama gaafatee waan kana keessaa duuba deebi'uu qaba. Jaalalli akka barbaade isaa godhu haga barbaade. Ani koo soola እግዚአብሔር feeling isheen natti agarsiistu irraa ka'e malee koo ani akkamittiin ani ofii koo amma kana waan ni jedhama soolan. Atis beektan himaa. Gaaffiin sila si gaafadhe soolan kun otila. Durbi tokkotu kee tokko na qabsiisin. Isheen si jaallatteetti amma tole siin jettee jirti. Amma koo tolee naamni miti soolan. Feeling isheen natti agarsiistu irraa ka'e ani malee ishee waa miti. Sorry. Isinii waa bilbiluufi. Ilaa soole akkamidha beektaa sitti meedhaan. Namni tokko dhiirri tokko atamma fakkeenyaaf soole gaafa durba Waami, tokko waami. gaaffii jaalalaa dhiyeessuu Waamini fettu. haayine waamini. Hin alma iwwan jettan. Gaafa dhiyeessuu fettu soole. Gaafa gaaffii jaalalaa durba tokkoof dhiyeessuu fettu soolaan jalqaba maal ishee ilaalta? Fakkeenyaaf sitti dhiyaachuu ishee, akkaataa tapha ishee, ilaalcha isheen sii qabdu, kolfa ishee waan ta'e tokkoon sitti dhiyaatu miira sana sitti agarsiisti. Akka ati gaafattuuf. Sooreen akkasii yooni sooreenii nama faana walii galte taanaan hin kolfiti. Akka bakka maal si jedhu si faana iyyuu wal argite taanaan hin kolfitin taphatte amala isheen amman beekutti sii gale. Isa isheen kolfitee faana taphattu immoo inni gara biraatti fudhate anyways isheen dhuftee sagalee ishee laattu. Rakkoon hin jiru. Yaa soorettiin waamaa gaa'essan amma akka.